Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftaa fi kabajamtoota keenya arraan tana. Arraan tana isa deemu jirra. Har'a keessummaa achi deemu jirta. Surprise! Narra fuudhettee magaalaa dawwaqtee mi'ati. Farrisu jirta beekta. Ayyee. Farrisu jirta. Nama meeqa boodeem gale haadin talti. Kabaa Onnoo jirti. akkana ittiiti. Kophaa irti. Kadeemu boodeem gale haanuma. Sababa maaliif nu daratanii? Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ani wanni san prankiin godhe garuu nama hedduu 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 arkee barnoota namaaf ta'u jechuudha. Maal yoo kan jettan taate Safwaan akkana irratti fuune ana bichaa osoo hin taane isin hundinuu feetan. Wallaahi wabbillah waaniin harka keessaa jechuudha. Hin feetanii. Ee hin fedhu wallaahi hin beeku ani. Barta fuudhaatuun ajaa'ibaa waan sittoo maali ni beekta? Wallahi bar fuudhituun dhiirti haa fuutu tasi heerumtu sanuu dhalaadhaami. Eehe. Ana amma nama meeqaan beeka jaartii ilmaan meeqaa irratti heerumaa jiru beekta. Kanaafuu dhiirti badii hin qabdu karaa takkaanis. Dhalaan ta irratti heerumtu sanoo. Sanii Isin badii qaba. maaliif dhiira qofa komattan? Bar maarreen irra fuudhee. Dhalaan kaasee. Anni rifadhee maarreen tee jaan dhalaan haa maarifatta karra heerumu sanis dhalaa bar. Dura isiniif ta'a adii san booda. Haa amma warri akka namarra fuudhu hin feene dhalaa takka takkaa jira. Amma dhalaa hedduun argeen nama amma jaarsa namaa heerumu. Duraan warra jiru jaarsa namaa heerumuu hin feenu jaarsa namaa ja'anii warra lolan hedduun arge. Deebi'anii chaansii isaanii booda deemaniituma jaarsa namaa warra heerumu hedduun arge. Haa ta'u garuu warri immoo akka irratti narratti hin fuune hedduun irra caalaan kan hin arge akka Safwaan irratti fuune. Mish ana bichaa osoo hin taane dhalumaahuu akka irratti fuune hedduun arge. Tagargarii ammoo tahaa fuudhu jettus ni jirti taa. Siimee miisa dubbii teemee si jidduun seenaa mucoo takka wadaa itti wal agarre. Maqaan si Rahanaadha yoon hin dagatin Rahanaadha. Ayyee. Maaliif mucoo Rahanaa eessuma ta'uuniif hin qabadhe. Wallahi ifiin gubuu hay maaliif gubdee si dubbisiisee hoo. Kana dubbisite. Wallahi ati fuudha jeetiin if gubuu gahee mee ilaalgaa lubbuu namaa hunda galaafannee jechuu yoo fuune. Wanni ajaa'iba natti mee silaa Safwaan dhugaan fuune mucoo san dhugumaan if gubdi moo. Halkan san jaarsa kiyyaa wajjin wal lolaa baanee naan jette wallahi. Akka xiyyaati. Akka xiyyaati kaa. Anis gizeen abalu fuudhee bar jaartii irra gizee jaa wayinu saafaayi. Deeftitu hin amanamtu. Deeftitu maarreedha. Anka Safwaan ijoollee aarru tokko isa jaarsa keen taane maa siin gee. Mootaa keessa boo jirta faana hin jiru. Soo saniif hordoftaa fi kabajamtoota keenya arraan tana kunoo Safwaan nagayaan mana isaa deebi'ee jira. Viidiyoo xiqqoo xiqqoo gizee mana isaa deebi'u mareetiin jira. Garuu immoo viidiyoo san gadi lakkisa inshaallah gadi lakkisa. Arraan maantan ammoo isin gabbaasu malee deemu gabbaasu deema. Egaa inni kun egaa garuu dhugaa himuudhaaf gabbahuma jirra. Obseen haa galatoomtu. Obseen nu gabbaasu jirti. Gizee gabbahuu feene wallahi nu jala dararamtee dubara yaamtee maal jettee ijoollee kan na wajjin qabdee wallahi laazim waa hedduu na wajjin godhuu turte hagaa Safwaan hin jirre akka bakka Safwaan jirutti ilmaanis na wajji fuutee gabbahuu gizee feene kottaa gabbaanaa kottaa ni taphachiisna ijoollee jettee na gargaartee na wajji gabbaasu jirti. Garuu ammoo amma abbaan manaa deebi'ee jira. Abbaa manaatii wajji gabbahuunis hedduu takka gammachuudha. Egaa anis haa dubbadhu. Har'aa kee qofa hin godhini. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee egaa salaamtaallee hin daganne. Duraan dursee rabbiif galanni haa gahu. Alhamdulillah. Hagartee biyyaan an deeme hundatti milkiidhaan na galchee duraan dursee nagiyaan galuunuu gartee waan guddaadha. Biyya teetii baatee ilmaan kee biraa baatee deemtee nagiyaan galuunuu waan guddaa alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbiin biyya adda addaatiin deeme biyyaan deeme keessaas magaalota adda addaatiin deeme hunda keessatti namoota hedduun galatoonfadhu namoota hedduu gaggalatoonfadhu jira hagartee na wajji dhaabbatanii nama hedduun wal bare haa ta'u itti aansuudhaan gartee egaa rabbiif galata galche booda ayyaan Mahammad mana kiyyaatiif galata galchuu barbaada. Maaliifi galata sii galchaa dhugaadhaa akkuma kiyyaa taatee ilmaan kiyyaa Afnaanii fi Hafsaa yookaan Nihaal. Akka kiyyaa taatee iida bareedaa san gootee fi hedduun gammadee waan san irraa anuu gaa dubartii itti abdatan ta'uudhaaf waan ati tagartee dubartii cimtuu taateef sirratti dhiisee deeme malee silaa nama biraa taate irrattuu dhiisee hin deemu. Akkasii, alhamdulillah, rabbi nagaan na galchee kunnoo Afnaanii fi Hafsaanis babbareedanii akkana nu bira taa'u jiranii. Booda agarsiisne isaan ammoo waan makiinaa gama duubaa jiraniif jecha. Akkana isiniin jenna, hordoftaa fi kabajamtoota keenya, ammaan tana gabbaanee waan takka takka isinii marra, inshaallah bi'inillah. Afnaanis Nihaalis, Afnaanumaan jaagaa Nihaal tana dagadheen beeku. Nihaalis. Khayriin dhufne roobaan dhufne. Wallahi roobni torbaan takkaaf dhaabbatee ture. Amma immoo kun eegee inni dhufe guyyaa 2 roobi jira, maashaallah tabaarakallah. Faanta nagayaatiin dhufne. Faana nagayaatiin waa'een qeebalamtee jirti. Du'aayii waa hedduu goone gaa, du'aayii maallaqa qofaan beektaa, namni keenya du'aayii gizee godhatee umraa dhaqee maallaqaan harkannee jira, maallaqa qofaan du'aayiin biyya sanuu dheeyxee biyya sanirraa nagayaan galuunuu duraanuu duraan dursee du'aayii qeebalamtu. Biitii san biyya akkana laaftu laalanii miti, namni keessatti illee gartee hedduu dhume dachii sanirratti. Wallaa achumaa'uu nagayaan si galchuun, biyya adda addaa deemtee xayyaara kanarra xayyaara meeqa hortee deemtee nagayaan galuunuu duraan dursee du'aayii qeebalamturraayi, maallaqa qofaa miti du'aayii. Taanis rabbi itti fufsiise, inshaallah waa hundi wal faana dhufti. Akkasii du'aayii goone gaayyaan maaliif fulus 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 hin jeenii naan jette. Fulus garaa keessatti hin jaamadha yoo rabbiin samiirraa akkasii iyyee naan jee malee ilma namaatiif moo akkana jettu ni harkattama, wallaahi numaan hin jenne, akka narraa haftu malee riskiin sana. Saffaan fulus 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 itti Abadan numaan hin jenne. waan kana. Abadan. Mafaa keessaa jiru. Green isiidhaan Naayiroobi akkana. Allah. Ati mara. Akkasii, hordoftaa fi kabajamtoota keenya, amma karaa buunee waan jirruuf, inshaallah bakka deemu san deemee walitti deebinaan faana turaa isin jenna. Baay'ee baay'ee. Akka nagaa kunoo karaa deemu jirra jechuudha. Karaa bakka taphaa takka immoo bakka bashannanaa, bakka ijoolleetti bashannansiisan, bakka qilleensa bareedduu qabdu achi deemu jirra. Karaa deemu jirra. Akkana shaafaa jechaa deemu jirra jechuudha. Roobaa jira. Nagartanii, rooba qilleensi isaa hedduu hedduu takka dassa'a. Maashaallah, hedduu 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 nama bareeda. Rooba shifshifaa jira. Keniyaan tunuun itti dasiyattu green. Yeroo hunda bakka greenii hedduu hedduu bareedde, akkuma Finfinneeti, maashaallah. Akkana isin jenna, hordoftaa fi kabajamtoota keenyaa, bakka jirtu hundatti qalbii tee haa gootee bashannantee jiraachuu qabda. Maaliif muka addunyaarra jiraattu hin beektu waan ta'eef, cinqachaa ooluun takkee rakkachaa ooluun faayidaa hin qabdu. Alhamdulillah, rakkina rabbi nurraa haa qabu, harakatallee rabbi rakkoo haa baasu. Akkanatti kun jaalala walii kannaa deemu jiranii abbaa fi ilmoonis, maashaallah tabaarakallaa, na hinaafsiisan akkatti ni eegulaa. Afnaan gisee baabaa isii harkatti naa quban qabdu lala akkanaan jettuun. Na jaalattamoo nan jaalattuun jaani na laalti, qaanfattee viidiyoo laalti. Hagam na jaalattaan jaan isin lachuu naan jetti. Akkanaan isin hordoftaa fi kabajamtoota keenya. Rabbi naaf haa dhiisu, rabbi naaf haa guddisu. Kunoo isaan lachuu akkana fakkaatan. Huccuu babbareedduu tan ammoo match match kana abbaatu fideef Su'uudirraahi. Maashaallah, huccuu hedduu fidee fi viidiyoo marajee naaf hin mijjooyne, huccuu iidaa waan hedduu fideef jechuudha. Huccuu Suudii isaanumaaf jecha dhaqee hundi jettaati. Huccuu hedduu fideef, keessattuu match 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 fideef jechuudha. Haa complete wal fakkaatu. Ani maaliif completan bituuf, maaliif taafnaa irra xiqqaattanii haali uffata jeesin taganaatti yaada. Inni immoo isaan lachuutu sizeii match match biitii arabaa humanitti das jettu, sizeii ilmoo xiqqootii fi guddootis wal qixa harkattaa jechuudha. Asitti sizeii tana barbaaduudhaaf Egaa hordoftaa fi kabajamtoota keenya, akkuma agartan seennee jirra. Kadhuma viidiyoon faana turaa jiran. Bakka itti yaadu jechuudha. Ganaa bakka hedduun nu hafe, faana turaa isiniin jenna. Abbaafna. Gammachuun akkam? Maali wajji? Ha? Ganaa dhagaa. Egaa kan hordoftaa fi kabajamtoota keenya, akkanatti nyaata dhiyeeffannee jirra. Egaa ol seennee booda keessa isaa gizee deemnu marree. Akkuma agartan nyaanni mana Turkiitii as keessa jira. Maashaallah, tabaarakallaa, hedduu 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 takka mi'aawa. Haniidaa chipsii fi piizaa dhabuu hin dandeenyu gaa waan ijoolleen nu wajji jirtuuf jecha. Akkana isin hin jenna, kunnoo kunis kabaabaa nyaata Turkiitii hedduu takka mi'aawa, maashaallah, tabaarakallaa, akka nyaata biyya Arabaa. San booda eega fixanne booda kunoo bakka taphaa ijoollee finnee, bakka taphaa bashannansiisuudhaaf jechuudha. As keessa finnee as keessa taphachiisa jirranii halkan akkatti waa itti ijoollee xiqqoo tanaa wajjini. Maashaallah, tabaarakallaa, akkuma agartan viidiyoon keenya kaarraan tanaa akkana fakkaata. Ijoollee bashannansiisuu, taphachiisuu, gabbaatee qilleensa furachuu jiraame. Viidiyoon kun xiqqisha turee jira, gasmas sagalee jala hidhu jira. Mucoo tanaa wajji akka wal godhan laali ganii haala akka gootu tun. Mucayyoon xiqqoon tun ni haala akka gootu nu walaalaa meesin. Akkana kunoo Afnaanis akkanatti asitti taphachuu jirti jechuudha. Shirshir jettee bakka taphaa hedduu hedduu takka jaalatte Afnaan, hedduu bakka itti taphachiisan. Sila halkanii guyyaa geessanii hedduu takka feeti. Amma deemtee obboleettii isii bira dhuftee jirti. Kunoo mucayyoon akkanatti qabdee mucayyoo qab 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 godhu jirti. Akkana isin hin jennaa, bakka toontu lala rakkoo hootu narraa wayyaa musiibaa. Ijoolleen tiyya badawee miskiina, nama dha'uun beekanii, wallaahi. Hin sodaatanii, isaan beekanii, ijoollee dha'uun beekanii, garuu xiqqoon tuni akka Afnaanii miti. Akka Afnaa safaaxaan beektu, Afnaanuu akkana qabdee ilaallab gooti lafatti. Akkanaa isiniin jordoftaa fi kabajamtoota keenyaa, sagantaan teenya ta'arraan tanaa, qophiin teenya akkana fakkaatti, maashaallah, tabaarakallaa, isinirraa hubannee jirra. Akkana isiniin jenna gaa, gis takka takka nama dhufnaa banneetis hin irraanfatamnu, heddummaanneetis hin jibbamnu, gis takka takka nama dhufnaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wanni hundinuu alhamdulillahi, tana caalaa Rabbi nutti haa tolchu. Bakka jirru hundatti mukaa citaadha abbaa nuuf haa godhu. Kunoo iddoon tun wallahi hedduu takka dasneetti, maashaallah, ijoollee taphachiisuuf iddoo bashannanaa qabdi, iddoo rahaatti gootu qabdi, maashaallah, hedduu hedduu das jetti. Akkana isin jenna, hordofaa fi kabajamtoota keenya, hanqaafe immoo nashiidaa bareedduu tanaan bashannanaa isiniin jennaa. Bye bye. Warreen viidiyoo keenya daawwattan galatoomaa. Asii achiin gaattabaa Afnaanii fi maal maali ilaa dhumaa hin marre, viidiyoo xiqqoo xiqqoo laqxa irraa يا أيام gammadeetiin faa ijuma si galaan kan waliif dhugoode ilaahi qorahumaan nu haa jiraachisu, borullee walumaan nu haa jiraachisu, borullee walumaan. Ruhi, qalbi, hayyan, badi, khaliqatanan, akar walumaan, tanfanu fil jinan, akar walumaan, tanfanu fil jinan. روحي قلبي يا أيان فدي خالقاتنان أكر ولمان ندمبانو في الجنان. روحي قلبي يا أيان فدي خالقاتنان أكر ولمان ندمبانو في الجنان. Halafa mana barichi khanika umasi tolche rakkina khoof si tambuchi galata khi infitu ganchi ya ruhi. Hayaatii yaa ifa jirtiyyaa akka gaaraatti na cinaa dhaabbattee habiibi koo mursan siifin jira naan jettee akkaan abdiin murree hamilee naaf taatee erga haaliqaatiin siin jiruun too'iftee sin jaaladha habibti. Khaliqa umma si tolche.